Wanta gochuu siif hafe ammayyuu tokko jira. Nagaanii fi araarri gooftaa isiniif haa baay'atu qulqulloota maatii Kiristoos guutummaa addunyaa irra jiraatan hunduma keessaniif. Mee na waliin gara Wangeela Luqaas boqonnaa 18 lakkoofsa 18 hanga 23tti kan jiru waliin dhannee haa dubbifnu. Akkas jedha. Gurguddoota Yihuudotaa keessaa tokko, Yaa barsiisaa gaarii, jireenya bara baraatti galuudhaaf maal godhu? jedhee isa gaafate. Yesuus immoo deebiseefii, Maaliif gaarii naan jetta? Waaqayyos tokkicha duwwaa malee namni gaariin tokko illee hin jiru. Abboommii isaa beektaa? Hin ejjiin, hin ajjeesiin, hin hatiin, sobaan namarratti dhugaa hin ba'iin, abbaa keef haadha keetiif ulfina kenni jedhe. Namichi immoo kana hundumaa ijoollummaa kooti jalqabee raawwadheera jedhe. Yesuus yommuu kana dhaga'e namichaan ammallee wanta gochuun siif hafe tokko jira. Waan qabdu hundumaa gurgurii warra deegaadhaaf hiri. Waaqa irratti badhaadhummaa hin qabaatta. Erga hirtee booddee immoo kottu ana duukaa bu'i jedhe. Namichi garuu yommuu kana dhaga'e baay'ee sooressa waan tureef baay'isee gadde jedha. Jireenya bara baraatti galuudhaaf yaa barsiisaa gaarii maal gochuutu naaf ta'a? Maal gochuun qabaa? jedhe namtichi kun. Yesuus garuu akkas jedhe. Abboommota beektaa? Seerrata beektaa? jedhee gaafate. Isaanis hin ejjin, hin ajjeesin, hin hatin, sobaan namarratti dhugaa hin bahin, abbaaf haadha keef ulfina kennii jedhe. Yesuus isa caafame seerrata keessa kan jiru abboommota keessa kan jiru namicha kanaaf kaase. Namtichi kun garuu akkas jedhe. Ani kana ijoollummaa kooti jalqabee raawwadheera godheera. Wanta naaf hafe natti himi jedhe. Yesuus garaa nama hundumaa beeka. Macaafni qulqulluun akkuma akka jedhu inni garaa nama hundumaa ba'eessa godhee waan beekuuf eenyutti yoo amanee of hin laannedha. Garaa nama hundumaa ba'eessa godhee beeka. Waan namni irratti ijaaramee jiru beeka. Waan namni irra dhaabbatee jiru beeka. Haadhoo ko, obboleessa ko, obboleettii ko, Yesuus si beeka. Waan namni bu'uura godhatee jiru beeka. Yesuus kanaaf akkas jedhe. Ammayyuu wanti siif hafe tokko jira. Raawwadheera, xumureera ati jette malee wanta siif hafetu jira. Isa raawwadhu konna duukaa bu'e. Wanticha dhaga'uu barbaadeera namtichi kun. Wanticha dhaga'uudhaaf baay'ee sisitiif ta'eera, ariifateera. Yesuus garuu akkas jedhe. Waan qabdu hundumaa gurguri warra deegaadhaaf kenni kottuu na duukaa bu'i jedhe. Waaw! Namtichi kun garuu baay'ee sooressa waan tureef dubbii kana akka dhaga'een hin gadde baay'ee. Maaliif gadde? Wanta inni Yesuus godhi jedhe kun namicha kanatti godhuuf baay'ee ulfaata. Baay'ee ulfaata. Waan qabdu hundumaa hin hambisin jedhe Yesuus. Fixatanii duukaa bu'u Yesuus duukaa. Utuu hin fixatin Yesuus duukaa bu'uu hin danda'amu. Fixachuu qaba. Namni Yesuus duukaa bu'uu barbaadu fixachuu qaba. Wanta isaaf hafe raawwachuutu irra jiraata. Wanta hin xumurin dhufte yoo qabaatte duuka buutu sirrii ta'uu barbaadda taanaan isa xumuri. Duuba kee deebii waan hin xumurre sana xumuri. Akkas hin ta'u taanaan duuka buutu sirrii hin taatu. Maaliif? Ija keetu galagalee ilaala waan ta'eef. Namichatu akkas jedhee abbaa mana nama mana qabu tokko gaaffii tokko gaafata. Maaloo mana kee keessaa iddoo xiqqoo ishee naa kenni jedhe. Iddoo xiqqoo ishee naa kenni maaloo jedhe. Lakki manni koo ol hin ga'u. Mana koo keessa maatiin jiraatu baay'eedha. Iddoo siif laadhu hin qabu jedhe. Ani waan baay'een barbaadu. Mana kee keessaa iddoo xiqqoon barbaada jedhee gaafate namichi kun. Kanaaf namichi kun iddoo akkamii barbaaddannaan iddoon itti busmaara tokko rukutadhu duwwaa naa kenni jedhe. Maal jette? Iddoo busmaara tokko itti rukutadhu duwwaa iddoo waa itti fannifadhu naa kenni jedhe. Wow, kun baay'ee salphaadha. Kana na gaafatte taanaan kun maal rakkisaadha ree siifan kennaa jedhe namichi kun. Gaafa walii galan namichi kun dhufee busmaara tokko waqarate. Busmaara tokko waqaratee namichi kun foon fidee fannifate. Foon. Foon kamiyyuu haa ta'u, foon horii, foon kamiyyuu haa ta'u, foon fidee fannise namichi kun. Maaliif iddoon busmaara tokko isaaf kennamteetti waan ta'eef namni isa gaafachuu danda'u hin jiru. Waliigaltee qabu waan ta'eedhaaf fidee fannifate foon. Egaa foon akkuma beektanii foonni oolee bulee ajaa deema. Shittaan taane laachaa deema. Fooliin taane laachaa deema. Xiraa deema waan ta'eedhaaf. Namichi kun fannifatee sokke. As hin deebine namichi kun. Foonni kun oolee bulee tortoruu jalqabe, raamma'uu jalqabe, coccobuu jalqabe, foolii hin taane laachuu jalqabe. Kennameeraa waan ta'eef fuudhee gatuu hin danda'u abbaan manaa. Maaliif? Kan isaadha waan ta'eef iddoon sun, namichi immoo achi as hin deebine. Isaan booda foonni kun baay'ee xiraa waan deeme, baay'ee dabalaa waan deemeef, namni mana sana keessa jiru hundumtuu waan qabu guurratanii manicha gadhiisanii deeman. Agartanii? Wanti hin xumurre, ati hin xumurre sun, wanta hin xumurtee hin dhumne sun yoo jiraate, xumuruu sirra jiraata. Hin ta'u taanaan si dhaala. Si dhaala, jireenya kee dhaala. Kiristaanummaa keetti yeroo tokko tokko kunoo cubbuu miti jedhee namni waan tuttuqu qaba. Waan tuttuqu qaba. Garuu cubbuun hin dhalti. Cubbuun ol horti. Si dhuunfata. Waan dhiisuu qabdu sana dhiisi. Waan siif hafe sana dhiisi. Obboloonni baay'een yeroo gara mana fincaanii deemanii funyaan isaanii qabatnee funyaan qabatanii seenu. Daqiiqaa muraasa booda garuu namoonni baay'een achi keessa turu, yeroo dheeraa turu, akka achi keessa taa'anii onlaayinii irra seenu. Maaliif? Sababni isaa ol baran. Jalqaba funyaan qabatanii seenanii isaan booda garuu akka mana ishee fincaanii ta'e iyyuu hin dagatama. Maaliif? Ol barame waan ta'eedhaaf. Cubbuun shaakalama nama maleeffatama. Garuu jireenya bara baraa nama dhowwata. Garuu karaa namatti cufa. Garuu milkaa'insa namaatti gufuu ta'a. Kanaaf raawwadhuu dhiisi waan siif hafe sana. Hin dhiiftu taanaan duuka buutuu sirrii ta'uu hin dandeessu. Namichi kun hin gaddeedha. Mataa buuseedha. Maaltu mataa si buusise siin? Kiristaanummaa keetti maaltu mataa si buusise? Isatti amma adda baatutti duuka buutuu sirrii ta'uu hin dandeessu. Kanaaf itti adda ba'i. Waaqayyo bara keessan, jireenya keessan eebbisu, nan jaalladha. Ergaa sagalee Waaqayyo macaafa qulqulluu ani gadhiisu argachuudhaaf mallattoo ida'uu balleessuudhaan, akkuma kana copy link, share gochuudhaan, duet gochuudhaan na jajjabeessaa. Isinan jaalladhaa, eebbifamaa.